ህዳሴን ጨርሰናል። ከእንግዲህ በኋላ ህዳሴ ላይ ስጋት የለንም። ፋይናንሻሊም ስጋት የለንም። ቴክኒካሊም ስጋት የለንም። Dino jilbi facun henjero kana boda banda fi alagati dukkana ejira inji kanno ummata gurracha inji kanno ummata kenya akashi golata ለመላው የኢትዮጵያ ህዝብ እንኳን ተባበር፣ እንኳን ጨከን፣ እንኳን አብረን ቆም። ህዳሴን ጨርሰናል። ከእንግዲህ በኋላ ህዳሴ ላይ ስጋት የለንም። ፋይናንሻሊም ስጋት የለንም። ቴክኒካሊም ስጋት የለንም። Hiriako damu gamada hiriako kisiko lubuku manzuri mama akabitere esatere asgobal ani kana sinjene mor tidame odola borbari ka gudola borbari marara hiriako kisiko magara ditra magara aduntu kesa kamda mahalli sinjene ida gudicha sinjene Kudoka yani nitikkan kyo jedhani magara sa guddat kesan ari kanina sinde nama desani bolotika jala sana kesa kanani mahalli sinjeta jedhani mahalli wala kana ya duka sadaka bye ani asingaru ida gudicha to pyala ga kenya laga bai sinjene ida bali semar waktu da be sinjene akalitira wela Akam si kokora sinjere malinni mari esattira mela mali ida gudicha to pyala ga kenya laga bai sinjene na kala tina tinumture ida harum sa gudicha to pyana ni jetture ani be ko ida harum sa gudicha to pya digatti dangalasne lafetti chapsne dabkatti taraganne inni kenya tsabe lubu kenya tirabe ani be ko yasa ani be ko sinjere ni be ko sinjere minna karasu ni be ta tasgabbai ka ni be ko sinjere tasgabbai ko sinjere me lunga ani be ko sinjere tasgabbai ga ani tasgabba kare tirar kutte satan tasgabba inni wan male amma lawan jira wa kan jira kanina sinjere na ila sitan ma dagefat wae ida harum sa gudicha to pya sittimu hinni hidamuti sara jira hinni hidamuti sara malif bekta kurtumii keenya fuudhedde albuuda keenya fuudhedde warqii keenya fuudhedde lama keenya fuudhedde nama keenya fuudhedde lubbuu keenya fuudhedde inni akkamitti dhama beektaa akkamitti dhamuu qaba beektaa akkamitti akka dhamu sittimu akkanatti korokkodame akkanatti wal jala darbamee dhamuu qaba damee amma dhugaa jettaayi bagara kabal keessa kana dhugaatti bagara kabal maaliif beektaa dhugaa dabar Saudat kaffe. Dhugaadha. Dhiiga keenyatu itti lole. Lafee keenyatu itti Hikkit jedhe. Wannuma aarsaa irratti goon hin qabne bara. Dhugaa sedhe waa'ee dhala gabbayaa jechaadha. Namni uummanni Itoophiyaa xiqqaamma guddaa beekamma walaalaa jaarsaamba jaartii daa'ima nama beekamma dargaggeessa namni aarsaatti hin kaffalle jiru. Beektaa diinni keenya itti lole lafeen keenya itti burkutaa foon keenya itti cicce. Lubbuun keenya qaala itti darbe namni kana hin beeku ati garuu naana bara guddaa Ayyaadadha yeroo mana barumsaa sana. Fuge maalta yeroo mana barumsaan darbu moo yeroo mana barumsaan baradhu? Yeroo mana barumsaa baradhus jedhama.
fudhatu waan dhasii walla fudhatu. Ammayu nan baradhee an baradheen beekaa. Ani nama baratee jechuu keeti hafuutti ana nama si ta'e. Baratte kaasam. Dhugaa haaluu baala. Siseu suma sisea gaafi si gaafadhu ndeeftaare. Gaafi na gaafadhu rakkoon gaawwees. Si gaafadhuun jedhee. Na gaafadhu. Qophooftee taare. Barattuu beektuu ko beektu. Beektu. Ama si gaafadhu ne gaafi. Tokko baay'isuu tokko meeqa. Tokko baay'isuu tokko. Qoodhu meeqan kola kawadhu kan koosu. Meeqa si dhufe. Tokko baay'isuu tokko. Lama. Arasitti boonee dhugum baratte. Maal ta'e anamma ati jechuun nama as biyya kanaa maluu miti. Nama biyya Ameerikaa fa'aa deemtee jedhame. Ameerikaa fa'aa deemtee. Ameerikaa baay'isuu Ameerikaa lama jettee otoo Ameerikaa kana iddoo lamatti humte. Nama biyya kanatti hafuuftu. Ilaali maal baranne maal jettan? Baran. Baratee gaaf tokko si gaafadha. Gaafii lama na gaafadhu garuu naas hin jedhu dalga siinatti daraba kee baastee natti naas. Eeguusi na jiraata. Na gaafadhu eeshi waan barbaadu. Hin baranne garuu. Eeshi na gaafadhu. Maaliin si gaafadha? Tokko idoo tokko beeka. Tokko idoo tokko. Ammam na tuffattaati. Ammam na tuffattaam tokkoof tokko walitti naa ida'an ammam na tuffattaaf gaafa kana na gaafa. Sitti muu tokko. Dhugaa baay'ee barattaatis biyya kanaaf hin maltu. Dhugaa. Hoogganaa biyya kanaa ta'uu qabda. Atis biyya kanaaf hin maltu beektaa? Ati biyya kamii maltaayuu beektaa? Kunoo biyya isa kana keessa. Biyya isa kanaa olii isa kana keessaa maltaa dhugaa siin. Amma kana barattee isaa jiru. Barattu sana isa haasa'uu kaate sana itti fufi kamee waan ta'e itti fufi. Innaan ani baradhu sanaa harmeen kiyya qarshii isheen geejjibaan naa kenniti. Maaliin godhe bareeda? Karameellaa nyaatte akka. Eeshi maali itti fufi itti fufi. Ittiin bitadheen galee boondii. Ati boondii bitte. Atumti kun. Fungeen nuti isheen fuuldura dhaabbattu kun. Nama gadee jiru. Isa harmee kee si kenniti miti. Kiisii koo keessaa yoo na jala hattee nyaati barbaree fi sukkaara ittiin bittu beeka malee ati dhuguma waan biyyaa ta'u. Ati isa harmee kee koo dhiyettee geejjibaa si kenni. Ati immoo lakkiin ta'u jettee waan biyyaa boondii bitte. Nan biteessin jedha bara. Eeshi bitte hooti. Lafti keessa noo amma sana fagaata. Lafti keessa noo amma sana fagaata. Luka keetiin amma kana kuttee galteere. Lakki harkaan hin jiru. Maalaa sa'a kun ani kanas hin jedhe qarshii isheen naa kenniteen boondii bitadheen galees. Mimee akka korokoti. Mimee kana sitti dabala. Mimee lubbuu korokoti. Mimee biraa keessa na bawuusa deemtu sana dhiisi. Mee haa ta'u nuumtosh innaa ta'uuti ani kanis hin jedhu. Sila asiin caakkaadha. Baay'ee nama sodaatu. Kan dubartiyyuu miti dhiirayyuu sodaatu. Maal gootee caakkaa umma kanaa keessa kophaa kee dabartee galteeree. Ayi namicha wayii. Kunoo maal si godhe? Si qabee? Si dhungatee? Si tuffatee? Maal si godhe? Ayyaa nama tokko. Kunoodha nama tokko miti. Barasa kana namni tokkoon namni waan hin taane hojjetu nama lama sadii caaleera dhugaati. Maal si godhe? Ati hin beektu kaa? Hin beektu maal? Fadda isaarraa naaf bu'e. Itti surkute? Ofii isaatiin. Anaan fadda isaatiin amma mana kootti na gaggeesse. Ayi Oromoo kabaja dubartiidhaaf qabu. Mimee dhugaa jettaayee? Dhugaa. Fadda isaarraa bu'ee? Siin immoo si yaabbachiisee amma mana keetti si gaggeesse. Ani mee dhugaan jedha. Wanti rabbi galateeffatu. Ani garuu hin beektu. Hin beektu naani? Isa si dalga nattaa sottu kanallee ibsee akkanatti akka afaan keessis ilaa gosittan hima. Ani sin jedhe dhugaa rabbi Oromoo sin jedhani. Oromoon gaafa farda yaabbatu nama gara hin dubartii bira lagan jiru.
Abbaa gadaa moo beekta miti? Abbaa gadaa. Abbaa gadaa? Si caalaan beeka malee. Si caalaan isa tamma bakka caalaa yoo baay'ee beektu alama sittan maa dhaggeeffadhu. Abbaan gadaa haadha siinqee fuulduran maaliif beektaa kun? Kabaja dubartiidhaaf. Oromoo. Eeyyanka. Ani wanti rabbi kana galateeffadhu keessaa tokko maal inni beektaa? Oromoo taasisa. Sabni biraas rakkoo qaba jechuu koomti. Aadaan saba kanaa, duudhaan saba kanaa, sirni saba kanaa dhugaa siin jedha. Kan Ameerikaa ishee jedhan beektaa? Maal beektaa miti? Biyya Ameerikaa jedhan wayiitu jira sittan. Ameerikaa? Asii siin jedha. Biyya sabaddaa sana moo? Si caalaan beeka. Dhugaa. Achi jiraatte miti fuulli kee hin beekama. Achitti dhalattee qara ta'uu ifaa. Ani biyya sana sitti ol dhaggeeffadhu. Ameerikaan biyyoonni gurguddaan sirna keenya, duudhaa keenya, sirna gadaa, deemokiraasii nuti baroota hedduu kaleessa ittiin guddanne, ittiin mul'anne, ittiin beekamu nurraa fudhatanii isaan itti fayyadaman. Sabni Oromoo beekunaan ati garuu saba hin beektuun kun eessaa dhufee hin jedhame. Amma gaa'e yaadni tokko na dhufe. Maal sii dhufe? Gammachuu kana kophaa keenyaa miti kan kabajaa jechuu qabna. Deemnee suuraa isaa faattisimu. Ani meekanis hin jedhe situ mee ajandaa kun ala na godhe. Ajandaa otoon gammachuu koo yuun ibsatiin ani naabbaa maqaa abbaa keessatti akkanatti na arguu falaase akkanatti fa'a namatti na maaliif beektaa keessa kun nama dhugaa keenya amma akkana godhe asin jenne callisinee deemu. Anatu baasaka. Maal? Sirbaadha. Otoo ani dhiirri dhaabbatu isa ati dajala jechuudha. Warri diinaa gubatu abbaan keenya duratti warri diinaa gubatu Abbaa keenya duratti. miqanyittaa gubatu Abbaa keenya duratti. warri godaa gubatu. Abbaa keenya duratti. Miqanyittaa gubatu Abbaa keenya duratti. warri godaa gubatu. Abbaa keenya duratti. እኛ የትናንትናውን ታሪክ በመናገር ስለ አባይ በመናገር ስለ ህዳሴ በመናገር ስለ ንጋት በመናገር ጊዜ አናባክንም። ይሄኛው ፋይል ተዘግቷል። ተረሙ ማለት አርጋ አረሙ ማለት አገርሲስታ ለጋ አባያ ከኛ ተኩማዳን ኤገሌ ተኩማዳን ኡሙሬራ ከነቦዳ ዲናፍ ጅልቢፋቹን ሄንጀሮ ከነቦዳ ባንዳፊ አለጋሲ ዱከናዬ ጅራ እንጂፈኖ ኡመተ ጉራቻፍ እንጂፈኖ ኡመተ ኬኛፍ Seexana gurraacha qabeera namaa. Seexana gurraacha faarsitii. osuma mortu hortuun horteedha. Tunumtuu immoo qabeenya taateemu. Tunumtuu qabeenya taatee nutti muru. Yaa Rabbi maala si godhe. Kana booda mataa keenya matuma keenyan gaggeessina. Saa abbaan gaafa cabse ormi ija jaamsaa durattu numatti itti qoosaa ture. Sooreen saraqe. Qalbiitti deebite. Hariirota qalbiitti deebite. Namni walitti gabaatu fayyadee qabna. Inaan nagaa kamii kan qabasitti bakka gammachuu caaluun Gabaatu qabasitti. maalii qabdee deeme? Erga birii kaatee qofaa kee haasofta. Isa qofaa keenya hojjenne qofaa kiyya naasofsiisaa jira. Inni akkasumatti ganamaa fuula diimsee ani riba na dhugu maaliin? Dukkana keenya ifatti jijjiirame abjuu keenya galbaqee hawwii keenya milkaa'ee kaa'ame. Lootorii sinii baay'inaan hin jettu. Lootorii caalmiidhaa guddicha Itoophiyaatiin xumurame si jedhatu baatu beekta kana beektu. Itti deebii maaloo? Miidhaa guddicha Itoophiyaatiin xumurame siin jedha. Isuma yeroo mana barumsaa barannu boondii itti bitanne sana isuma harmeen keenya sabbata xiqqaatti. Abbaan keenya sangaatti gurgurata. Obbolee wayyan qaaliitti dhabne sana isuma sana xumurame. Isuma firii buusa siin jechaa jirame. Xumurame naan jedhe Maraatti namtichaa tuffatti kamee nama raajii kun argite?
argachuu malee dhabuun hin jiru. Kanaafuu nagaafii biyya kanaa deemi. Deebi'ee baqa. Nagaatti baane. Baanee jirra kana booda. Yaa siif gara. Siif gara. Ila akka amma gammachuu kana kophaa keenya osoo hin ta'in booree fa'a afaan ayyaa wajjin hin dabarsina shi. Ani mana kana keessa xiqqeessa yaadala. Haati kunoo gadi ba'aa oolla. Oolla wajjin. Maal dhuguma jettee. Dhuguma jettee deemuu qabna. Deemuu qabna. Amma ammaa akkatti deemu. Wayi. Akkatti deemu. Akkatti deemu qabna beektaa. Kunoo shubbisaa. Sirba inni dhaqnaachi isaan bira deemuu qabna. Kanaafuu adeemu. Adeemu. Yaa Oromoo ijummaa balleessee abbaa keetii eeggatu jabeessi. Ijummaa balleessee abbaa keetii eeggatu jabeessi. Ijummaa balleessee abbaa keetii eeggatu jabeessi. Ijummaa balleessee. Baroota hedduudhaan si ilaalaa ture waggaa 14 si ijaaraa ture. Baroota hedduudhaan si ilaalaa ture waggaa 14 si ijaaraa ture. Injifannoo gurraacha seenaa Itoophiyaanotaa yeroo maqaa kee dha'u keessa koonni dhaabota. Dafqa kiyya lolaasee dhiiga kootis si bite diddees deemtus barootaaf har'a kunoo si hidhe. Diddee deemtus barootaaf har'a kunoo si hidhe. Diddee deemtus barootaaf har'a kunoo si hidhe. Yaa Rabbi si haa garra'u. Namichi kun araqeedhaan maraatee ofii jara kaanis fudhateeti maraate. Araqee dhugee miti, taraqee dhugee miti, gammachuun nama ceesse. Sabni kiyya wal ta'ee kaayoo diinaa balleesse, kaayoo diinaa balleesse. Warri keenya gootota, warri keenya gootota, gootatu goota dhalche. Murmurumnaa saamamne keessatti galche, keessatti galche. Aarsaa salphaadhaa miti dhiigatti dhiiga isaatti lolaase, dhiiga isaatti lolaase. Hidhamuun laga bayaa galma diinotaa raase, galma diinotaa raase, galma diinotaa raase kai. Akkamishi godhulaata. Akkamishi godhulaata. Akkanatti taaleen biyya koo gombisee. Wayyo. Wayyo. Mukatti mukatti. Wajallarree ulatti mul'atu. Sitti mul'atu miti. Anatti mul'ata kunoo fuuldura koo dhaabata. Arararree nan jetta. Atarararree nan jetta. Sitti mul'ata. Harima nan jetta. Gammachuu dhagaa. Gammachuu dhagaa. Gammachuu dhagaa. Jara sanas inni itti. Wayyo. Sintaga. Wayyo. Maal wajallarree sinnite. Wajallarree. Wayyo. Hidhaan haaromsi goddachi Itoophiyaa laga Abbaay humna keenyaan Qarshii keenyaan dandeettii keenyaan xumureera. Tokkummaa yaa ilmaanii biyya koo tokkummaa. Tokkummaa